Walitti deebinee jirra. Hadiisa 14ffaa irra geenyee jirra. Hadiisni 14ffaatii fi 15ffaa, 16ffaa hamma Rabbi irraa nu laaffisetti ka itti. Akkamitti iimaana akka itti haariyoomsitu. Namni hundinuu iimaana isaa akkamitti haariyoomsaa? Mee iimaana akkamitti haariyoomsan? Akkamii haariyoomsan iimaana? Gaafiidha bara. Deebisaan akka itti aantu kana taati. Hadiisni itti aanus mataa diliin nu himan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallami. Mataan diliidhaa maal akka tahe irraayi nu himan. Diliin mataa qabdii? Mataan diliidhaa maal akka tahe sanirraa kan nuuf ibsu taha ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hadiisni itti aanuus akkasuma wanni qalbiin ilma namaa feetu maaliin akka marfamtee fi wanni immoo qalbiin ilma namaa hin feene waan marfamee fi waan qalbiin ilma namaa feetuun maaltuun marfame? Jannanni maaliin akka marfame? Jahannamninoo maaliin akka marfame? Dalleeyni jahannam fi dalleeyaa jannataa sanirraa kan nuuf dubbatu ta'a. Gama hadiisa duraatti hoggaa dhufnu, hadiisa kanaas Imaam Ahmadiitu odeeyse. Imaam Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu. Maal jaan ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Jaddiduu iimaanakum jaan. Iimaana keessan haariyoomsaadha. Hoggaa kana sahabaaniis maal jaaniin riwaayaa biraa keessatti? Yaa ergamaa Rabbii jaaniin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kayfa nujaddid iimaananaa? Iimaana keenya akkamitti haariyomsina jaaniin. Iimaana kee haariyomfadhu. Mee akkamitti haariyomsina iimaana? Kayfa yakuunu tajdiidul iimaan? Kayfa yakuunu tajdiidul iimaan? Haariyomsi iimaanaa akkamitti ta'a? Ergamaan Rabbiitiis sallallahu alaihi wasallami haariyomsa iimaanaatiif akkaataa inni itti ta'u hoggaa nu himan. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, iimaana keessan haariyomsaadha jaan. Yaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, mee akkamitti iimaana keenya haariyomsine jennaan, maali wanni iimaan itti haariyomsan? Jaddiduu min qawli laa ilaaha illallah. Maal jaan duba ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Iimaana keessan haariyomsaa. Maaliin haariyomsin jennaan? Akthiruu jaan, heddummeeysaa jaan. Maaliin? Min qawli laa ilaaha illallah. Jecha laa ilaaha illallah jedhu kana heddummeeysuudhaan iimaana keessan haariyomsaa jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Haariyomsa iimaanaatiif jechi laa ilaaha illallah jedhu kun waan iimaana ittiin haariyomsan akka tahee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam nu himan. Hadiisa kanarraa wanni guddaa nu hubanne. Laa ilaaha illallah jechuu kana akthiruu jaan, heddummeeysaa jaan. Akthiruun heddummeeysaa jechuun daangaan qabdu. Akthiruu min qawli laa ilaaha illallah. Jecha laa ilaaha illallah jedhu kana heddummeeysaadha, iimaana keessan haariyoomsaadha. Edaa iimaanni ni haariyooma. Maaliin haariyooma? Kheyrii dalaguudhaan. Mataan kheyriidhaa maali? Laa ilaaha illallah jechuun mataa kheyriidhaati. Laa ilaaha illallah heddummeeysuudhaan iimaanaatu haariyooma. Laa ilaaha illallah irraa heddummeeyfachuudhaan. Iimaanni maaliin haariyoomaa? Iimaanni wanni haariyoomuun laa ilaaha illallah heddummeeysuun ni haariyooma. Kheyrii dalaguudhaan iimaanni ni haariyooma, ni dabalama. Iimaanni namaa al-iimaanu yaziidu wa yanqus. Iimaanni ni ida'ama, ni irrita, ni irrata. Iimaanni maaliin ida'ama, maaliin irrata? Wanni iimaanni ida'amuun, khayrii dalaguun iimaana namaa ni dabalti. Yeroo hundaati khayrii irra jabaachuun, khayrii dalaguun iimaanni akka ida'amuuf sababa taha. Iimaanni keenya akka ida'amuuf. Ammoo badii dalaguun irrina iimaanaatiif sababa ta'a. Iimaanni maaliin irrata? Maaliin dabalama? Wanni iimaanni nama laa ilaaha illallah jehee dabalamuun khayrii heddummeessuudhaani. Akthiruu min qawli laa ilaaha illallah jaan. Khayrii laa ilaaha illallaan khayrii irraa mataa khayriidhaati. Akkasuma iimaaninis ni dabalamaan jechuudha. Laa ilaaha illallah heddummeessuun iimaana namaa akka dabalamuuf sababa taati. Laa ilaaha illallah qofa heddummeessaa jee bar. Laa ilaaha illallaan khayriidha. Khayrii biraatis dalaguun, heddummeessuun iimaanni akka dabalamuuf sababa taha. Iimaanni namaa akka ida'amuuf. Warra laa ilaaha illallah fi khayrii irraayis heddummeessuudhaan iimaanni isaanii dabalame yookaan ida'ame san irraa Rabbi nu haa godhu. Wanni iimaana namaa dabalu maali? Khayriidha. Khayrii dalaguun. Al-iimaanu yaziidu bixxaa'a. Iimaanni wanni dabalamuun khayrii dalaguudhaan ni dabalama. Khayrii sanirraa hoo akka laa ilaaha illallah heddummeessuudha. Khayrii biraatis heddummeessuudhaan iimaanni namaa akka dabalamu. Saniif namni iimaana heddummeeffachuu fedhe, iimaanni isaa akka ida'amu fedhe, iimaanni isaa akka jabaatu fedhe, khayrii irraa haa heddummeessuuyi. Laa ilaaha illallah jechuun ta'us, kan biraatiinis, khayrii biraarraayis dabaluudhaan iimaanni ni dabalama, ni ida'ama. Warra iimaanni isaanii ida'amu Rabbi nu haa godhu. Saniif ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallamii hoggaa sahabaan gaafatan, yaa ergamaa Rabbii, mee akkamitti duuba iimaanni keenya haariyomsina? Akkamitti imaana keenya haaromsina jennaan, akthiruu min qawli laa ilaaha illallah jaan. Jecha laa ilaaha illallah jedhu kanarraa heddummeessaa jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Heddummeessaa jaan bara danda'an geessine. Saniif irra hedduun jechuudha. Warra salafaarraa namootan laa ilaaha illallah kana guyyaarraa jechuudha. Laa ilaaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jechuu hoggu 100,000 godhuutu jira zikrii isaarraa jechuudha. Thuqbul jaaniin warra beekamaadha. Thuqbul Ahdalii jaanii, warra Ahdal jaanii Hudaydaa fi kana keessatti argama. Thuqbul Ahdal jaanii kan zikrii tanarraa heddummeessuudhaan beekama jechuudha. Thuqbul Ahdal jaanii maal kuni? Hoggaanii fi ati kanarraa heddummeesse laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam hogga 100,000 jechuudha. Kana jechuun taftaha alqalbi, qalbii dhabanti. Laa ilaaha illallah irraa hogga 100,000 jechuun maal banti? Qalbii tana banti. Zikrii qalbii jaanii. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam yoo jette, laa ilaaha illallah fi salaatu ala nabiidhaa sitti dabalatte waa hundaa wajju. Salaata namni takka narra buuse Rabbiin maal jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? 10 Rabbiin irra buusa. Dirii 10 irraa haqeeti darajaa 10 isaaf ol fuudhee, san qofaa miti, toltuu 10 isaaf katabaa jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hoggaati laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam jette 100,000 jechuun sadarkaa guddoo qabdi jechuudha. Kuni 100,000 hadiisa keessatti dhufee osoo hin ta'in, laa ilaaha illallah irraa heddummeessaa jee ergamaan Rabbii. Heddummeessaa jee. Heddummeessaan 100,000? Laa, 100,000n hin daangeffamtu. Miliyoona heddummeessaa jee. Laa ilaaha illallah, akthiruu min qawli laa ilaaha illallah jaan. Heddummeessaadha jecha laa ilaaha illallah jedhu irraa. Hin daangeessine waa takkaan illee. Saniifi sanumarraa ati ammoo guyyaarraa hanqanaan dandeenya. Guyyaarraa 1000n laa ilaaha illallah dandeettus 1000 goota. Guyyaarraa 2000n dandeettus garuu if daangeessitee teeti heddummina san keessa neeyta. Heddumminni heddummeesse jechuun daangaa hin qabdu. Akthiruu min qawli laa ilaaha illallah jedha. Heddummeessi. Miliyoona, 2,000,000 sanii oliis godhi. Lakkuma ati laa ilaaha illallah irraa dabalaa deemtuun imaanni keetis ida'amaa deema, dabalamaa deemaa jedhan ergamaan Rabbi. Akkamitti imaana haaromsine jennaan, akthiruu min qawli laa ilaaha illallah jedhan. Laa ilaaha illallah irraa heddummeessaa jedhan. Zikrii Rabbi irraa gidee hundaa'u. Rabbi yaadachuu wanni zikrii Rabbi irraa الذكر محشور الولاية jedhaniin عند أهل المعرفة محشور. Namni kuni maali jechuudha? Ergaa. Gabrummaa Rabbii ibsitu guddoo jechuudha. Gabricha Rabbii ta'uudhaati. Laa ilaaha illallah kanarraa heddummeeysaadha akka iimaanni keeysan dabalamuuf jechuudha. Hanqa laa ilaaha illallaan qalbiidhaa wajjiin qalbii keessa seentee qalbii keessatti illee qacello sabattee dhiigaa fi lafee teenyaa fi qaama keenya hundaa wajjiin walitti makamtutti jechuudha. Namni waan takka jechuun irraa heddummaate waan san jajjaa bar. Laa ilaaha illallaan hanqa qalbiillee laa ilaaha illallaa jettutti. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa akthiruu min qawli laa ilaaha illallah. Kanaaf hoggaa san heddummeessite sanirraa namni hedduun tajribaadhaan jechuudha. Bitajribaa hoggaa namni laa ilaaha illallah irraa 100,000 yoo goote qalbii tana banama jaan. Qalbiin banama qalbiin wanni waa arguus qalbiidha beeka amma namni qalbiin doomte waa takka hin arku jechuudha. Akkuma namni qaroo hin qabne aduu guyyaa keessa dhaabbatee ziqeef jalatti hin agarretti namni qalbiin doomte namni qalbiin beeytees waa takka hin agaru jechuudha. Wanni inni arku hundinuu wama biyyi dureetti jechuudha. Khayriidhaas mi'aa khayriin qabduus hin arku khayruma sanuu sirriitti hin arku jechuudha. Sun maal jaan halkan yoo fade nama fuggisoo ta'a jechuudha. Nama fuulli gama duubaa tahee duubni gama fuulduraa tahe akkas ta'a. Namni qalbii waa hin agarre. Saniif qalbiidha wanni guddoo waa arku eeysa albasiira qalbiidha. Qalbii waa arka. Qalbii san maaltu qaroomsa? Ey iimaana maaltuutu ida'a? Maaltu qaroomsa? Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallaan dabalama iimaanaatiifis sababa. Iimaanni akka dabalamu gooti. Saniif warra laa ilaaha illallah heddummeessuudhaan iimaanni isaanii dabalame Rabbi nu haa godhu. Qaala akthiruu min qawli laa ilaaha fayya ruuxul kawni bar ruuxeen rimootiin aalamni kun hundi itti jiraatu laa ilaaha illallah ruuxeen jechuudha. Dhiigni akka qaama namaa keessa dhiigaan malee hin jiraannetti kowniin tun aalamni kun hawaan kun dachii fi samiin wanni hundinuu kan jirtu maaliini laa ilaaha illallah isiin teessii barii. Ruuxee kownii kanaati jechuudha. Ruuxul kowni. Wayya aslul iimaan iimaana hundee iimaanaati. Bu'ura iimaanaati. Laa ilaaha illallaan bu'ura iimaanaa hundee iimaanaa akka taate maasis. Saniif wafiila iimaanni maaliin dabalama? Khayrii dalaguudhaan iimaanni ni dabalama. Hamtuu dalaguun iimaanni ni irrata. Saniif warra khayrii dalaguudhaan iimaanni isaaniitis dabalame Rabbi nu haa godhu. Sheenaa duniyaa akhiraa jalaa Rabbi nu haa baasu. Iimaanni khayrii dalaguun ni dabalama. Itti aansuudhaan hadiisni keenya arra haalli konneektiin yookaan networkiinis rakkina waan qabuuf jecha Arraaf asumarra dhaabbannaa hadiisa itti aannuun inshaa Allah hanga walitti dhufnutti warra khayrii dalagu Rabbi nu haa godhu warra laa ilaaha illallah irraa heddummeessu Rabbi nu haa godhu. Laa ilaaha illallah irraa yoo dandeeyse heddummeeyfadhu nama guyyaa irraa warra warruma beeyneehu kan guyyaa irraa laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam jechuun zikriin isaa guyyaa irraa 100,000 godhu san hundaatu jira. Sun qalbiin isaa iimaanni isaa hammam takka dabalama. Heddummee isaa deeme ergamaan Rabbiitis iimaanni isaatis akkasuma takka dabalama. Saniifi yoo xiqqaate guyyaa irraa illee taatu laa ilaaha illallah hoggu kum takka illee maan taane nutiis hanqa saniin bakiila fitta hin qabnu laa ilaaha illallah akka iimaanni keenya haariyoomu laa ilaaha illallah salaata shanan boodaa hoggu 100 takka taatus hoggu 200 taatus laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam jechuu yoo itti daatte waa milkooytee Qalbiin banamaa deemti. Thuqbul ahdali. Thuqbul ahdali jaaniin jechuudha. Warra ilmii hadiisaa biyya keenya keessa naquufillee gahee qaban. Warri hadiisa duratti barate. Beeyt zabiid ka ja'amu. Hin beekan. Namni warri ammaan tanaa waan takka hin beeku. Warri jechuun sanada hadiisaa beeyt zabiid jedhanii ulamaa'iin biyya teenyaalleen irraa fudhachuudhaan beekamu al-ahdilaa jaaniin. Aalul ahdal jaaniin. Isaan sanirraa riwaayaadhaan sanadaan jirti jechuudha. Zikriin tun laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah sallallahu alayhi wa sallam hoggu 100,000 godhan jechuudha. Thuqbul ahdalii jaaniin. Saniifi ergamaan Rabbii heddummeessaa jee 100,000 fi kanaa miti nutis warra irraa heddummeessu Rabbi nu haa godhu sheenaa duniyaa akhiraa jalaa Rabbi nu haa baasu wa aakhiru daawaana alhamdulillahi rabbil aalamiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.